Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa Abdii Dhugaa torbeewwan sadan darban keessatti waa'ee dhimma gosummaa irratti wajjiniin barachaati turre. Torbee jalqabaati irratti gosummaa jechuun maali? Akkasumas immoo hawaasa biyya lafaati irratti maal gochaati ture? Biyyi lafaa maal keessa darbaa turte? Ameerikaan, Jarmanii, Afrikaan Kibbaa, Rwaandaan akkasumas immoo Boosniyaan maal keessa turte kan jedhu seenaa wajjiniin sakatta'aa turre. Torbee lammaffaa irratti gosaan wal qooduun jireenya nama dhuunfaa irratti, waldaa kiristaanaati irratti akkasumas immoo biyya keenya Itoophiyaa irratti rakkoo akkamii geessise kan jedhu wajjiniin ilaalle. Torbee darbee waldaan kiristaanaa tokkummaa Kiristoos irraa fudhatte irratti hundooftee biyya lafaa kanaan maal gochuu qabdi? Ga'een ishee maali? Maaliif gargar cabne? Waamicha Waaqayyo waldaa kiristaanaa bara kanaa keessumattuu Evangelical Churches of Ethiopia Protestaantii jechuudha yookaan warra lammaffaa dhalataniif Waaqayyo waamicha qaba. Isa kana wajjiniin ilaallee turre. Har'a immoo torbee dhumaata irratti yaada furmaataa wajjiniin kaasneet wajjiniin goolamna barumsa keenya. Waa'ee balaa gosummaatiif furmaata isaa jedhu. Egaa torbee lammaffaa irratti yaadan kaase irratti hundaa'etan isaan kana wajjin wal bira qabee dubban. Gosaan wal qooduun nama dhuunfatti irratti rakkoo qaba. Waldaa kiristaanaatti irratti rakkoo qaba. Biyya irratti rakkoo qaba. Jenneet ture. Har'as immoo namni dhuunfaa maal gochuu qabare? Waldaan kiristaanaa maal gochuu qabare? Akka hawaasattuu maal gochuu qabare? Jedheetan jarriin kana wal bira qabneetoo ilaalla. Egaa dhuunfarraa jalqaba jijjiiramni. Namarraa miti, urufarraa miti. Wanti alaa jalqabu dafee hin deemu. Wanti alaa jalqabu jijjiirama dhugaa hin fidu keessaa jalqabuu qaba jedheetan yaada. Kanaaf akka nama wangeela beeketti hordoftoonni keenya fi namoonni sagantaa kana ilaalan baay'een isaanii kiristaana jedhee waanan amanu akka nama carraa wangeela dhaga'u argate tokkotti akka nama miseensa waldaa ta'ee tokkotti akka nama wangeela kana tajaajiluudhaaf wangeela dhugaa kana warra kaanitti himuudhaaf carraa argate tokkotti irratti maal gochuu qabna akka nama dhuunfatti. Ani sadarkaawwan sadi wangeela irratti arge furmaata kennuudhaaf jedheetu kana yaadu wantoota sadiitu jiru. Tokkoffaa beekuudha. Beekuudha beekumsa. Beekumsi awarenessii ummachuu yookaan immoo dammaqinsa argachuu. Yeroo hundumaa beekumsi ifa wajjinii wal fakkaata. Ifni qulqullummaa wajjinii wal fakkaata. Ifni dhugaa wajjinii wal fakkaata. Ifni iftoomina wajjinii wal fakkaata. Ifni wanta gaarii wajjinii fakkeeffama. Isatti fakkeeffama. Dukkanni immoo cubbuu, balleessaa, dhoksaa, qaanii, salphina sanatti fakkeeffama. Kanaaf beekuun barbaachisaadha. Maaliif of dhokanna? Maaliif dogongorra? Maaliif dhimmi kuni maali jenneetoo hin beeknu? Nan qaana dargaggoota baay'eetti. Exclusive source of information godhaniitu kan itti fayyadaman yookaan immoo maddi odeeffannoo isaanii tokkoo fi tokko Feesbuukii kan ta'e. Waaqni isin agarsiisu. Waaqayyo sammuu dubbisu nuu kennee Waaqayyo akka kitaabota adda addaa dubbisneetu hubannu sammuu nuu kennee namni rarra'eetoo oduu irratti gaafa dhaabbatu. Oduu safararraa buna keessaa yookaan immoo oduu namni buna irratti odeessurraa akka marrajaa dhumaa yookaan immoo odeeffannoo dhumaa godhateetoo gaafa namni jiraatu. Beekumsa dogongoraa gaafa qabateetoo namni jiraatu kanarraa kan ka'e warri miira namaata irratti gulufuu beekan. Warri miira dargaggootaa yaaphachuu danda'an keessumattuu warri siyaasatti gulufan kun jechuudha. Gaafa dhaqanii to'ii wantoota baay'ee hojjetan nan qaana'ani. Maaliif? Eenyutu jedhe? Ragaa maaliif qaba? Maaltu ta'e? Jechuun otoo danda'amu. Keessumattuu teoloojii bakka adda addaatti nan barsiisa. Leenjis immoo nan kenna waan ta'eef geggeessummaa irratti. Namni eessatti baay'ata? Bakka kamirra sagantaa akkamitti hordofa gaafa jennu konfiraansiidha lallaba. Lallaba si'a tokko lallabamnee jirra wangeela inni misiraachuu dhugaatti simanne. Erga lallabamnee hoo waggaa 30 guutuu lallabamaa namni. Hin baratama ta'amee wangeelli. Hin dubbifama. Maalidha kun? Akkamittiin kana ta'e jedhama. Namni
umurii isaa guutuu lallaballa. Otoon deebiin gara barsiisatti otoon dhufin yoo jiraate homaa beekuu hin danda'u. Gama seekulaariitiinis waan jiru. Oduu dhumti qilleensa irra boololii hundi jireenya keenya asiifachi hoofataanan dhaabbachuu keenyaaf gaafachuu qabna nuti. Nameenyummaa keenyaaf gaafachuu qabna nuti. Sammuun keenya hojjetaayi jechuu danda'uu qabna. Maaliif akkasitti dubbatta? Yoo jettan dhugaan jiru akkasittiin akkan dubbadhu na taasisa. Akkamittiin namni oduudhaan oofama? Akkamittiin namni wanta mirkaneeffanne irratti? Akkamittiin namni wanta qabatamaa hin taane irratti jireenya isaa ijaaruu danda'a? Kana gooftaan gara keenyatti haa deebi'u. Kanaaf wanti barbaachisu maali? Beekuudha jalqaba. Maawaqa maalidha? Sanyiidha wal qooduun kun. Hoosee boqonnaa 4:6 irratti Waaqayyo wanta itti gadde keessaa sabni Israa'el beekumsa jibbuu isaati irratti. Ati beekumsa jibbiteetta waan taateef anis immoo akka ati luba hin taane si tuffadheera. Akkasumas dabalataa sabni koo beekumsa dhabuu isaatirraa kan ka'e badeedhe. Beekumsa dhabuun nama balleessa. Doofummaan nama balleessa. Doofummaa gaafa jiru barachuu dhiisuu jechuu kiyyaa miti akka abboota keenya. Inni carraadha. Erga baratanii, erga waa dubbisuu danda'ame booda maaliif namni tasgabbaa'itoo hin dubbisne? Maaliif kitaabni hin dubbifamne? Maaliif madda qabatamaarraa wanti gadhiifamu odeeffannoowwan hin dubbifamne? Dargaggootaaf gaaffiin qabaani. Dubbii sagalee Waaqayyoo maaliif hin dubbisne? Maaliif dhugaa waldaa kiristaanaa hin dubbifne? Maaliif achirratti hin hundoofne? Maaliif wantumti dhufu oduudhumti uummata kana kaasee asiifachi deemu? Maaliif jibbi sammuu keenya irratti faca'a? Maaliif hammeenyi sammuu keenya irratti faca'a? Nuti ooyiruu abbaan qabne miti. Ooyiruu dallaan keessaa buqqa'e miti. An abbaan dhufeetoo keessatti itti waan fe'e godhu miti. Nuti dallaa qabna. Yaadni keenya dallaa qaba. Wanti sammuu keenyatti seenu madaallamee ta'uutti jiraata. Kan itti yaadame ta'uutti jiraata. Gooftaan dhuguma beekumsa dhugaata irratti sammuu keenya, sammuu Waaqayyo nuu kenne kana akka ijaarru inni nu haa gargaaru. Inni tokkoffaan rakkoo sanyiidha walitti dhufe. Rakkoo jibba waldaa kiristaanaa keessatti jiru. Wal qoodinsa adda addaa jiru kana of keessaa buqqisuudhaaf inni jalqabaa beekumsa. Beekumsa madda hundumaa ta'e. Beekumsa dubbii sagalee Waaqayyo. Beekumsa barbaachisaa ta'e. Isa hidhachuun barbaachisaadha. Inni lammaffaa saaxiluudha. Efesoon boqonnaa 5:11 irratti hojii dukkanaa wajjiniin itti walii galinaa. Inumaayyuu saaxilaa malee ifa baasaa maleedha. Kanaafani wallaalummaan dukkana kanan jedhe. Hojiin hammeenyaa nama ajjeesuun nama jibbuun hundi isaa dukkana. Dukkana wajjiniin wal qabatee deeman numti mataansa. Gaafa beekumsa dubbii Waaqatiin itti dhuftan, gaafa seenaa dhugaa ta'e madda qabatamaarraa beekuu jalqabdan, gaafa siyaasa irratti illee warri interest taatan, siyaasa dhugaa ta'e sirriitti gadi fageessanii too'i saayinsii, poolitikaal saayinsii qo'achuudha deemanii too'i oduu abbaan arge namatti facaasu fudhachuu miti. Warri kennaa san irra hin jira jettan, geggeessummaadhaaf Waaqayyo namaa warri jettan, tiyooriiwwan geggeessummaa sirrii ta'e wal bira qabanii too'i ilaaluudha. Warri Waaqayyo achirratti gama sanarratti na barbaadeettan koonstitushinii dubbisuu irraa jalqaba. Seerri biyyattii maal jedha? Wanjaleenyaa maqcaan higgii maal jedha? Kuni maal jedha? Labsiiwwan adda addaa maal jedha jennee isa dubbisuu irraa jalqaba. Akkasumatti hoofamuu miti. Erga kana dhugaa kana qabannee cubbuu jiru saaxila baasuudha. Ifa baasuudha. Dhibeewwan adda addaa kan akka vaayirasii, kan akka baakteeriyaa, fangasii wantoonni akkasii dukkana keessatti kan isaan wal horan. Aduutti gaafa baaftan wantoonni guggugan, wantoonni mancaan baay'eetu jiru. Laphee keenya keessa wanta akka dukkanaa ta'ee odeeffannoo quubsaa otoo ittiin qabaatin akkasumatti maaliif jibbita? Maal si godhatoo ittaniini? Homaa wanta isinitti mul'ee kan hin qabne waan baay'eetu jira. Akkasumatti jibba baatee namni jiraatu. Akkasumatti tuffii namaa baatee kan jiraatu jira. Inni kuni gonkumaa sirrii miti. Kun yaada Waaqayyooti miti. Beekuun barbaachisaadha. Beeknee immoo wanta sirrii hin taane tokkoffaa Waaqayyo fuulduratti of saaxiluu lapheedhuma keenya kana. Laaliyaa Waaqayyooti laphee koo kana keessatti wanta biqilee jiru. Wanta hamaa ta'e na keessaa gogsi ifa sagalee keetiitiin jechuun barbaachisaadha. Maggaala xibsuu. Wanjalli yookaan immoo yakki biyya irratti raawwatu. Yakki waldaa kiristaanaa keessatti raawwatu hundi isaa dhoksaadhaan. Kanaaf iftoominni kan barbaachisu. Duudhaa ta'ee jireenya keenya keessatti waldaa keessatti biyya keessatti kan inni fudhatamuu qabu. Barreeffamuu hin jenne barreeffama eessuma irratti iyyuu jira. Waajira malaammaltummaadhaan asii gadi bu'anii too'i cuuphaman. Isaan keessa hundi isaa jalqaba irratti iftoomina jedha. Isa jechuun miti. Isa shingala akkasii otoo hin taane, soba akkasii otoo hin taane
fakkeessuu akkasii hin taane dhugaa isa dubbii waaqayyoo jedhu iftoomina sabaaf iftoomina ofiif iftoomina waaqayyoof gochuun barbaachisaadha. Inni sadaffaan jiksuudha. Qorontoos lammaffaa boqonnaa 10 lakkoofsa 4 irraa hanga 5 irratti ajajamuu dhiisuu yookaan immoo yaada waaqayyoo irratti asii ol ka'uu kan barbaadu yaada namaa hin diigna jedha. Meeshaan keenya meeshaa yaada hamaa diiguu danda'u jedha. Dubbiin sagalee waaqayyoo bakka dubbatame hundumarratti diiguu danda'a. Kanaaf waaqayyoo irratti amanannee ta'ee dhugaa wangeelaa kana gaafa labsinu jibbi hin diigama. Walqooduun hin diigama. Malaammaltummaan hanni soomni biyya keenyarraa hin diigama jenneetu kan amannu. Isa diinni xaxee ijaarerra isa dubbii waaqayyootiin nuti dubbannutu caala humna qaba jennee kan nuti amannuuf. Kanaaf haa fakkaatu iyyuu malee akkuma aramaan dafee too'ii guddatee baala babal'atee waan biyya uffise fakkaatu iyyuu malee gaafa bonni dhufe tokkichi isaa jala dhaabachuu hin danda'u. Dubbiin sagalee waaqayyoo akkasi hin diiga hin bittinneessa. Kanaaf firoota koo jireenya dhuunfaa keenya keessatti hiddi hamaan summiin jibbi nu keessatti biqilee gooftaa keenya sitti fayyine isa jaalalaan nu waame isa obboleessa kee jaaladhu jedhurraa gargar nu baasee si olitti du'a bara baraatti akka nu hin gashineef dubbii sagalee waaqayyootiin of sakatta'uun beekuun barbaachisaadha. Isa beekni hoo saaxiluun barbaachisaadha. Sana qalbii diddeerranaa jechuun yaa waaqayyo ilaali keessa koo ani nama kana jaalachuu hin dandeenye. Firoota koo jibba lapheetti baataniitu mootummaa itti galamu hin qabnu. Mootummaa waaqayyoo mootummaa qulqullootati malee mootummaa warra jibbitootati miti. Hin danda'amu. Otoon sakatta'amin birriidhuma keenyallee baankii dhaabachuu hin dandeenyu. Sakatta'amuun barbaachisaa dhaabbatanii of ilaaluun dirqama hafuura qulqulluu laali. Inspekti na godhi keessa koo kana egzaamaan godhi dhibeetu na keessa jira na laali jechuun barbaachisaadha baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaan isa beekni sana saaxiluudha. Isa saaxile sana immoo jigsuun barbaachisaadha sadarkaa dhuunfatti. Waldaan kiristaanaa maal haa gootu? Yaada furmaataa waldaa kiristaanatiif. Jalqaba tokkummaa ilaallatee barsiisni qophaa'uun irra jiraata jedhee tanama sadarkaa biyyaati irratti. Abiyaata kiristaanaatiin diinomineshiniiwwan maqaan Yesuusin akka mana amantaatti Qaalehiyootiin mulwangeeliin kana barsiisa adda ta'e yookaan immoo waxxeewune tokkummaa biyyaati irratti ga'ee waldaa kiristaanaa ilaallatee to'i barumsa qopheessuun barbaachisaadha. Balaan erga uumamee booddee ba'anii to'i ibsa gaddaa baasuun eenyumtiyyuu gochuu hin danda'a kana. Achiis asiis dhaabbanni dhuunfatis hin baasa. Ani ibsa gaddaa baasuudhaan waaqayyo nu waame jedheetu hin yaadun. Jechuun wantan eenyumtiyyuu godhu waldaan kiristaanaa yoo goote ana homaan ittiin fakkaatu waaqattis homaan fakkaatu ija jabaadhatan dubbadha kan. Saba hin barsiifne saba irratti hin hojjenne saba dhugaa wangeelaa kanatti hin himne waan tokko yoo ta'e dhaqaniitu ibsa gaddaa baasuun gibbizinnatti natti fakkaata. Of arguu jaamummaadha. Waaqayyo nu haa dammaqsu. Abaloo akkas jedhe abalus immoo kana who cares? Waaqayyo kanaaf nu waame dhuguma. Kana duwwaadha. Dhuguma kun hojii waldaa kiristaanaa isa guddaadha. Saba hin barsiisne. Saba jala murreetoo lakki waaqayyo kanaaf si waamne hin jenneen lubbuu miliyoona 7 nutti kennee lubbuu miliyoona 8 nutti kennee diinomineshiniiwwan gurguddaan kan akka maqaan Yesuusii kan akka Qaalehiyootii kan akka mulwangeelii lubbuuwwan baay'ee kan qaban waaqayyo kan itti kenne dhuguma ta'aniitu miyaazan maglacaa duwwaadha. Ga'aadha kan nuti akkaataan itti diinni biyya keenya diiguudhaaf akkaataan itti dhiiga namaa dhangalaasuudhaaf socho'aatii jiru dirree siyaasaa keessa taphni taphatamaati jiru sabaaf saba gidduutti gosaaf gosa gidduutti lammiif lammii gidduutti wanti ta'aatii jiru qophii nuti goonu wajjin wal simataa barumsa keenya wajjin wal simataa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan ija waaqatiin akkamatti akkate sirriitti hin beeku ija sagalee waaqayyootiin gaafan ilaalu garuu ga'aa miti gonkumaa ga'aa miti. Kanaaf barsiisa qopheessuu qabdi waldaan kiristaanaa konfiraansii simpooziyemii workshooppii training seasonii adda addaa qophaa'uu qaba extensive achirratti hojjetamuu qaba gadi fageeffamee hojjetamuu qaba sabni kun barachuutti itti jiraata konfiraansiidhaan joonja'e irratti iyyame gurri isaa duude sunis dhaqeessanii jedhaan kuni kana jedhaan dhaabbachuu hamma dadhabnutti hamma dhaqeetu laphiin namaa gadi bu'utti
akkamittiin ta'a sabni akkamittiin ergaa raajii duwwaa jajjabina akkamittiin ta'a akkasittiin akkamittiin waldaan kiristaanaa waggaa 30 waggaa 50 turte akkasumattiin deemti. Nan gadda yeroo tokko gaafan waldoota kiristaanaa denominationii tokko dhaqeetan waraqaa ittiin akka denominationiitti yookaan immoo kitaaba የክትትል ማስተማሪያን jedhan barumsa amantiitti guddachuu qabdu jennaan lakkii jedhan lubbuu miiliyoonatti lakkaawwamu baatanii barumsa amantii bu'uura qabu kan ittiin barsiisan hin qaban taanaan maal gochaati jirra waaqayyo maal jedha kana waaqni gaafa waaqarraa si gadi nama laalu barumsa duuka bu'ummaa akka wannootitti akka denominationiitti kan dubbachaati jiru godhamaa jira. Rakkoon hin jira erga waggoota darbaniitii kaasee dhiigni dhangala'aa jira namni wal fixaati jira bakka adda addaati irratti yuunivarsiitii keenya keessatti rakkootu jira dhaabbolee siyaasaa keessa rakkootu jira ikoonomiik seektarii rakkatee jira asiif achi qilleensi wal dhaan hin jira namoonni dhimma kanarratti hojjetan namoota lamaan sadan tokko dubbiseetan scholars namoota salphaa miti otoo dubbatanii warra waan tokko gochuu danda'an abdii kutannii naan jedhan waggaa darbe keessa schoolaarii tokko maqaasaa dha'uun hin barbaadu. Maaliif hin hojjenne dhimma kanarratti mee wajjiniin hojjenna shoowwayii jalqabeetin ture waan ta'eef jedhee affeeruu barbaannan deebiin hin adeemsi deebii nama gaddisiisu nan dadhabe kana caalaani bakka gadde keessi kiyya waan ta'e barreessee amma ta'e deeme garuu gaddi bakka kana booda tokkos akkasuma naan jedhe namoonni dhuunfaadhaan hanga kana dadhabamee jijjidhamee jira egaa ga'aadhaa kuni namoota dhuunfaadhaan duwwaan hojjetama akka waldaa kiristaanaatti kanaaf ani waldoota kiristaanaatiin denominationiidhaan waldaa local churchiidhaan expertii baay'eetu jira hojjetoota baay'eetu jira beektota baay'eetu jira isaan kun walitti dhufanii to'i kitaabni maxxanee barumsi qophaa'ee aqaamin waldaan kiristaanaa suni dhimma kanarratti qabu ifaan ifatti beekamutti jiraata tariitii kanan shakku kan nuti itti hirkannee to'i aangoo qabannu gosa keenya waan ta'eef gosummaa dhumsinuyyuu barbaachisaa laata akka masilaalatti itti fayyadamnee laata hin jedha waaqayyo nu haa gargaaru gooftan akka sammuu keenyatti deebinee to'i saba hundumaaf jiraan gooftan nu haa dandeessisu. Inni kan biraa mootummaan dhimma kana abidda kana dhaamsuudhaaf asiif achi hin fiiga asiif achiin haa ta'uutii garuu filannoo wayyu qabannee to'i dhiyaachuu nurra jiraata hin wayyina waldaan kiristaanaa wanta caalu kana qabdi jedhamtee to'i furmaataaf kan itti deemamu egaa wanta miidiyaadhaan ta'e waan ta'eef kana gaa dubbachuun barbaachisaadha. Gaafa evangelikaalii walitti qabanii turan yeroo darbe keessa muummichi ministeeraa sadarkaan nuti itti yaannu leeveliin nuti itti yaannu hin mul'ate biyya hundumatu arge waan ta'eef inumaayyuu caallee kan argamnu fakkeenya kan taanu otoo hin taane warra kaanirra kan dabarru otoo hin taane ofuma keenyaafuu rakkoodhuma keessa galle keessayyuu ba'uu kan dadhabne taane jira dhuguma humna wangeelatti dadhabee kan hafuura qulqulluutu dadhabee waaqayyo gooftan nu haa gargaaru. Kanan biraa fedhii dhuunfaa keenya aarsaa goonee warra kaaniif jiraachuu danda'uu qabna. Kana gooftaan Yesuus Kiristoos godhee nutti agarsiisee jira. Qannoo ofii isaatirra darbee ulfina waaqayyo abbaa wajjiniin qabu dhiisee bifa garbummaa uffatee foonan uffadheetu jiru kana fudhatee biyya lafaa kana deebi'ee jira. Kanaaf mee bu'aa mataa keenyaa dhiisnetti faayidaa mataa keenyaa aarsaa goonee yaada waaqayyo tajaajillee haa darbinu. Waldaan kiristaanaa kanaaf uumamte waan ta'eef aanumti achirraan darbee kanan fayyadama sanan godha jechuu haa dhiisnu. Gooftaan Yesuus Kiristoos nu haa dammaqsu. Egaa waldaan kiristaanaa itti gaafatamummaa guddaa qabdi. Barumsa qopheessuu qabdi. Jireenyaan fakkeenya mul'achuu qabdi. Ofuma ishiitii boolla keessa galte kana daddafteetu ba'uu danda'uu qabdi. Waaqayyo kana akka goonu gaggeessitoota keenya haa dammaqsu, tajaajiltoota keenya haa dammaqsu. Dhumarratti nuti waldaa kiristaanaatti miseensa haa taanu malee hawaasa keessa hin jiraanna. Miseensa hawaasati lammii samiirraa haa taanu malee lammii Itoophiyaatis. Kanaaf hawaasa keessa jiraannu keessatti maal gochuutu nurra jiraata. Egaa kana akka hawaasatti bifa hawaasatiin jaarsolii biyyaa haa jedhamanii yaa'imaanota abbaatu jedhanii wanti jijjedhamu wayii jira. Itti gaafatamtoonni dhaaba siyaasaa wanti isaan hojjetan jira. Ani kana akka amanaa hawaasa keessa jiraatu tokkotti maal gochuu qabna? Maaltu nurraa eegama? Kan jedhu dubbachuu barbaadetani. Egaa dhugaa dubbachuudhaan araaran jalqabuu qabna jedhee yaada. Gara araaratti gadi taa'amee to'i miirarraa bilisa ta'amee
miira ofirraa tasgabbeessanii sammuutti deebi'anii lapheetti deebi'anii to'i sabni kamiyyuu wajjiniin taa'ee dubbachuu danda'uu qaba. Hinuma danda'ama kun. Kaleessa warri lubbuu miliyoona 6 ajjeese miliyoonni 6 kan jalaa dhumes ta'aniitu nagaadhaan jiraachaa jiru Jarmaniin fi Jewish. Seenan sun akkuma jirutti ta'ee. Huutunii fi Tutsiin lubbuu miliyoona 1 ol wal jalaa balleessanii har'a biyya tokko keessa wajjiniin jiraachaa jiru. Hin danda'amu waan hin danda'amne miti. Ani gosa kana wajjiniin inumaa wajjiniin taa'ee hin haasa'u jechuun hin danda'amu. Wajjiniin teenyeetu haasa'uu dandeenya. Sammuu qabna. Nama wal hubachuu dandeenya. Tasgabboofnee haasa'uu hin dandeenya. Wanta qilleensaa siifachi qilleensaa mukaan ofirraa dhaabanii maalumatu jira jedhamanii to'i taa'anii to'i haasa'anii waliigaluu danda'uu qabu jedhee tayyaadha. Aangawoonni mootummaattis haa ta'anii, abbootiin amantaas haa ta'anii, jaarsoliin biyyaattis haa ta'anii, hongattoonni leevilii adda addaatirra jiran taa'anii to'i kana wajjin mari'achuu hin danda'u jedhee tayyaadha. Kanan biraa xiyyeeffannoo hin barbaada. Amma bakka kun rakkoodha. Yeroo darbee naannoo bahaa Itoophiyaa Harargee gara Affaar Somaalee kana keessatti hawaasnisni hoomana waannisaa ka'eera jedhamee ture. Achirratti isa sana bajanni ramadamee helikooftariin jedhee qorichi racaamee isa sana dhaabuudhaaf sochiin godhamee jira. Hawaasni walitti birmatee waan tattee godhamee jira. Maaliif midhaan nyaataa hawaasa beelaaf saaxila waan ta'eef magariisa waan ta'e lafarraa kaasa waan ta'eef dhibeen kuni dhibeen sanyiidha wal qoodu dhibeen jibbaa kuni lubbuu namaa nyaata akka nuti hubannutti dhiiga namaa dhangalaasa dhuma namaallee balleessuu danda'a. Kanaafuu bajeta barbaada. Matuma isaatiin gadi taa'amee bajanni barbaachisaa ta'e qorannoon godhatamuun haasan irratti taasifamuun barbaachisaa jedhee tayyaadha. Kanaaf gatii itti baafamuu qaba. Du'atu gara keenya dhufaa jira waan ta'eef salphina waan ta'eef leeveliiwwan guyyaa tokkoffaa irratti dubbanne separation, symbolization, humanization, preparation maal wantoonni jedhaman suni leevelii sanirraan dhufanii biyyi keenya maalirra jirti gaafa jedhamu steepii wal borcaa ta'uyyuu meeshaa walaaraan kuufamu kuni jibbii walirratti labsamu kuni dhaabbilee siyaasatiin wanti hojjetamu kuni bajanni ramadamee fi namoonni hojii jibbaa kana hojjetan kuni kanumatti nu oofatee jiru asumaachi nu dhiibatee jiru yoo har'a dammaqnee too haa dhaabbatu jechuudha baanne boru gatiin nuti kafallu gatii hadhaa ta'a. Har'a nagaadhaan wal gorsinee lakki hin ta'u jedhameetu namni tasgabbaa'ee waan tokko irra ga'uu danda'u boru wal fixuun boru sadarkaa hin taanetti deemuun barbaachisaa miti. Waaqayyo sanitti nu dabarsa jedheetu hin yaadu. Waaqayyo araara isaatiin biyya keenya fuuldura hin dhaabbata nu gargaara harka nu qaba. Warri jibbaan ka'an kun hin maqaana'u jedhee tana mana. Haa ta'uutii garuu gatiin baafamuu qabu baafamee biyyi keenya Itoophiyaan badiisa irraa akka ooltu waldaan kiristaanaa ergama ishii karaatti hambistee salphina guddaa keessa galteetu gatii akka hin baasne namoonni dhuunfaa namoonni lammiin ol gaddatu dargaggeessi akka karaatti hin nyaatamne bajanni barbaachisaa ta'e bajetamuufii qaba. Bajeta yeroo ta'uu danda'a, bajeta qarshii ta'uu danda'a, bajeta maateeriyaalii adda addaa ta'uu danda'a. Kanas ta'ee sana garuu itti gatta'ameetu hojii irratti hojjetamuu qaba jedhee tayyaadha. Kanan biraa seenaa bifa barbaachisaa ta'een qabuun barbaachisaadha. Seenaan jira. Wanti ta'e jira, wanti seenaa fakkaatee immoo barreeffame oduun jira, wanti immoo ta'e jedhamee uumameetuma kuni kanaan jedhameetu barreeffame jira. Seenaa dhumti Itoophiyaa, seenaa biyya keenyaa, seenaa dhugaati jedhamee hundumti erga tokko walirraa fudhatu baay'ee miti. Akkaataa sadiin barreeffame jedheetan amana akka kiyyattani. Tokko warra alaatiin nu barreesse nuyi miti. Warra alaa. Lammiiwwan alaa dhufanii to'ii abuuran dhimma siyaasatiifis dhimma amantiitiifis mishinariidhaaf isaa dhufanii to'ii wanta argan kan barreessanii lammaffaa irratti warra gosa isaanii jaalatan ofirratti duwwaa kan Oromoo irratti kan Amaaraa irratti kan Tigirii irratti kan barreessan yookaan negatiivillee godhaniitu kan barreessan namoonni akkasiillee hin jiru. Kanan biraa immoo akaadamiik peepariiwwan adda addaa jiru. Isaanumti mataan isaanii badaa miti. Kanas ta'e sana nuti teenye tooyi seenaa jiru kan ta'e isaa ta'u kan jal'atee barraa'e isaa ta'u wanta darbe akka wanta tokko irraa baran duwwaa goonee ilaallee sammuu madaallamaadhaan wanta qoratamuu qabu qorannee gara dhugaatti fiduun barbaachisaa jedhee tayyaada. Afaan illee bifa madaalamaa ta'een fayyadamuun barbaachisaadha
Kanaafuu haala kanaan qabuun barbaachisaadha jedhee yaada. Dhuma irratti kitaaba kana dhuma irratti Abbaa Dooyyoo nama jedhamu nama gorsa cimaa biyya keenya Itoophiyaadhaaf gorsa guddaa lafa kaanii darban. Anaaf gorsi Abbaa Dooyyoo gorsa ardiin Afrikaa otoo sana argattee Huutunii fi Tutsiin akka walitti hin buune godhu. Gorsa otoo South Afrikaan yeroo sana argattee ishii oolchuu danda'u gorsa cimaadha jedhee tan amana. Sabni kuni saba wajjiniin jiraate hammamis walitti taasisu namni tokkoo fi namni tokkollee walaafuu namni tokkoof namni tokkollee ollaa haa ta'u gosoonni Itoophiyaa keessa jiran gosoota walitti makamaniitu jiraatani. Kanaaf gargar wal qooduun akkas wal goona jechuun miidhaa walirratti yaaduun dhala namaati irratti badiisa wanjala yaaduun wanta hin barbaachifne ta'uusaa gorsa kana lafa kaaniitti darban. Egaa anis barnoota keenya torban darbee wajjiniin barachaati turre torban arfan darbee wajjiniin barachaati turre akkas jedheetan goolama. Waaqayyo erga carraa jiraachuu nuuf kenne erga biyya lafaa kanarratti akka uumamne nu taasise firoota koo carraa tokkitti gooftan nu kenne carraa tokkitti biyya lafaa kanarratti tokkitti akka jiraannu taasifne kana jibbi akka nu jalaa hin fudhanne jibbi fudhatee nama akka bifa waaqayyootitti uumame ajjeesuudhaan jibbuudhaan salphisuudhaan waaqa uumaa keenya qaanessinee ofii keenyaafis immoo jireenya keenya akka du'a bara baraa hin goone waaqayyo gara hubannaatti nu adeebisuun jedha. Egaa walumaa galatti የዘረኝነት አውራቂስ kitaaba jedhu kana yeroo dhiyootti gargaarsa waaqayyootiin maxxansa sadaffaa sana maxxansa jedhee yaada. Bilbila armaan gadi jiru kanaan yoonaa bilbiltan dhimma kanarratti baay'inaa wajjiniin haasa'uu hin dandeenya. Waaqayyo gooftan keenya biyya keenya Itoophiyaa ardii keenya Afrikaa addunyaa hunduma haa eebbisu. Waldaa kiristaanaatis immoo ergama ishii kaastee nagaa kan labsitu jaalala Kiristoos warra jibbaan rakkatan kanatti labsuudhaan kan bilisa baastu akka taatu waaqayyo humna isaa nuuf haa kennuun jedha. Akkasumas immoo nus tajaajiloonni bakka jirru hundumatti ergama waaqayyo nutti kenne hafuura waaqayyootirraa imaana fudhanne kana galmaan geenye gaaf tokko gooftaa fuuldura gaafa dhaabbannu kan itti qaanofnu osoo hin taane kan itti badhaafnu akka taanu waaqayyo nu haa gargaaru. Warri immoo dhiiga Kiristoos lammaffaa bitamtan salphina du'a bara baraa keessaa warri gara jireenyatti ceetan akka nama jireenyaaf kaadhame tokkotti akka jiraattan waaqayyo isin haa gargaaru. Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaa nagaatti haa eegu saba keenya hundumaa wajjiniin haa ta'u. Warri biyya keessa jirtanis biyya gamaa keessa jirtanis egaa barnoonni torban afuriif qopheesse balaa gosaa wal qooduutii fi furmaatisaa jedhu asirratti hangoolabaa. Immoo barnoota kan biraatiin walitti dachaana bakka jirru hunduma irratti waaqayyo isin haa eebbisu. Jaalala gooftaatiin nagaatti tura. This is what